Walaloo kan hafteef Rabbi jira. Bara ijoollummaa keetii yeroo uffattu taantaa tasa yaaddoo hin qabdu gammachuudhaan utaalta. Onnata gurbaan ture anumtuu bara sanatti hireennan hiriirsine akka har'aa kanatti ibboon jiruuf jireenyaa natti hin galle bitaa kolfi barasii tokkoon kan ammaa kuma gita. Maddiin koo natti hin qoorre hin taane kaartaa qawwee miilli koo deemsa jooree fedheen dhabu waanta hawwe. Farda ulee tolfadheen kabajee safuuf duudhaa bara sana har'a boruun qarree jijjiiree fuudha. Buddeenaaf hin yaaddofnu baaluma reejjii cirannaa fiigaa burraaqaa ollaa akka har'aa yoom tiranna. Barii lafa eeggannee kolfaan oolmaa iffisnaa gagammadaa taphataa bushaa'eef loon tiksinaa. Yaaddoon jiruuf jireenyaa nun baane mataa gubbaa baras bacaqii keessaa kufaa taphanna kubbaa. Oduu durii fi hibboo mammaaksaa fi jijimmitee waliin taphanna turre bara jibbi hin roobiin oromummaan didimmise. Amma garuu yaadaaf yaaddoon na fixxee maddiin koo natti cabee hibboo jiruuf jireenyaa barbaadeen deebii dhabee. Waanan dhaladheef baree mul'ataaf osoon kaadhu har'a ittiin buluufuu nan dhabe waanan nyaadhu. Miila kaayyootiin fiigeen dadhabe gaara gahuu ooyiruu jirbii facaaseetan dadhabe daara ba'uu. Sammuun kiyya bilchaatee hubatee ajaaf gaarii akka kolfaa buufatee ifaajii yaaddoof aarii. Ayii jedhaan jiraadhaa akka raatuu fi gamuu yaa gammachuu koo durii naaf deebitaaree lamuu. Yaa jiruu ijoollummaa mi'ooftuu akka dammaa kurrifadhee si waamus naaf deebitaaree amma. Innoo seera uumaatii hin deebitu darbitee kanaaf qananiin badde gadadoon na sarbite. Kanaaf qananiin badde gadadoon na sarbite. Egaa bulchanii bubbulchanii lafee uumuu tiruurraa kan hafeef Rabbi jira abdiin kutu jiruurraa. Kan hafeef Rabbi jira abdii hin kutu jiruurraa itti fufa.